Harallee beeshaa biraa haroo qabadhe isin dhufee jira. Akkuma isin argartan kana maashaallah meeshaa ajaa'ibaa qabadhe isin dhufee jira. Isin irraa akka eegamu asumaan sabiskiraayib laayik sheer gochuu hin irraanfatinaa isin jedha. Akkuma isin argartan kana tartiiba tokkoon isin fidee jira. Meeshaa fannichira algaa tiiv istaandii akkasuma arabiyaa majlisii firiijii isin qabadhe isin dhufee jira. Akka isin jaalattan abdii guddaa isin irraa qaba. Isin ammoo warroonni barbaadan keessan dubbisuun irraanfatina warroonni ammoo dura bitattanii yookaan ammoo hin bitachuu hin feene hiriyoota keessaniif sheer godhaa yoo isin fayyannellee hiriyoota keessanii waan fayyaduuf jechuudha. Arabiyaa majlisiin ayinunee midhaa akkasuma algaa meetira 150 tiiv istaandii illee tiiv istaandii kwaalitii ta'e jechuudha. Tiiv istaandii hedduu bareedduu taate gama lamaanii madaddaraa qabdu jechuudha. Hedduu bareedduu kataate algaan akkuma isin argartan kana meetira 150 algaa baay'ee bareedu mataan isaa irra liizarii yookaan isboonjii kan qabu jechuudha. Akkuma isin argartan kana maashaallah algaa bareedaadha jechuudha. Isin yoo jaalattan keessan dubbisuun irraanfatina akkasuma tiiv istaandii illeen gama lamaan irratti madaddaraa kan qabu jechuudha. Tiiv istaandiin kun 24 akkuma isin argartan kana tiiv istaandii kun 24 jechuudha. Maashaallah ittaansee algaadha. Algaan kun illee akkuma isin argartan kana meetira 150 komodiinoo lama qaba. Gubbaan isaa isboonjiidha yookaan tapsarii jechuudha. Gatiin isaallee 40,000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Namoonni hojjechiifachuu barbaadan illee hojjechiifadha. Maashaallah meeshaa ajaa'ibaatii fi meeshaa kwaaliitiidha jechuudha. Sibiilli isaa gara keessaa sibiila kwaalitii ta'e jechuudha. Algaan kun tiiv istaandii maannoo komodiinoo lama qaba chupuudii qaba jechuudha. Akkasuma garaa keessallee sibiila qaba jechuudha. Akkasuma immoo tiiv istaandiin 24 keessan argartan kana gama lachittuu madaddaraa qabdi jechuudha. Jidduu keessa televezyiiniidha. Madaddaraa isaa kana hababaayyuu haa ta'u meeshaa aadaayyuu haa ta'u wantoota barbaadan irra guurachuu dandeettanii baay'ee bareedduudha jechuudha. Akkasuma meeshaaleen meeshaa kwaalitiidha. Mukni isaa muka oriijinaalii hedduu kwaalitii ta'e jechuudha. Immideeffin isaa immideeffi kwaalitii ta'e irraa dalagame jechuudha. Akkuma isin argartan kana karariin isaallee kararii baay'ee bareedduu fi kararii ajaa'ibaati. Akka jaalattan abdii guddaa isin irraa qaba. Keessan dubbisuun irraanfatinaa isin jedha. Fedha obboleettii kennaa eeguudhaan haala kanaan dalayneef jirra. Akkanatti naa dalagaa jettee waan jirtuu fi akkana dalayneef jirra jechuudha. Maashaallah baay'ee bareeda. Jala isaallee jechuudha jimpaasii fayyadamuu dandeettanii jimpaasii guddaa fedhayyuu hin qabata jechuudha. Sababni isaa jalli isaa yoo kana ilaaltan isin galuu dhabuu danda'a malee jalli isaa bal'aadha. Maashaallah akkana fakkaata isin jira. Algaan keenya irraa warroonni meeshaa jettan meeshaan keessan isin hin bahini obsaan nu eeggadhaa isin jira. Waluma duraa duubaan isin baafna waan ta'eef obsaan nu eeggadhaa isin jenna. Algaa kana yoo jaalattan meetira 120 illee hojjechiifachuu hin dandeettanii meetira 120 yoo ta'e gatiin isaa isiniif qannasa waan ta'eef garuu keessumaayyuu ka bareedu ammoo meetira 150 baay'ee bal'aadhaallee waan ta'eef bal'inni isaallee nama isiniif baqii waan ta'eef meetira 150 isin wayyaa akkuma isin argartan kana maashaallah hedduu bareedaa ka ta'e ajajadhaa yookiin hojjechiifadhaa isin jedha. Hin bitamu ajajaan hojjetama. Warroonni astokaay barbaadan ajajaan hojjetama waan ta'eef ajajadhaa isin jedha. Meeshaan dabaluu danda'a waan ta'eef komodiinoon gama lamachittuyyuu masaabaa qabdi. Taansee firiijiidha. Firiijiin kun firiijii baay'ee guddaa ta'e jechuudha. Maashaallah hedduu cidditti ka jedhe akkuma isin argartan kana maqooyyaa qaba jechuudha. Maqooyyaa tursiisuu jechaadha. Akka fuuran dhoofne tursiisuu qaba. Litirii isaa litirii 270 jechuudha. Maashaallah baay'ee kwaalitii ka ta'e namoonni bitachuu barbaadan isaallee bitadhaa isin jedha. Isiniif bituu dandeenya. Hedduu bareedaadha. Firiijiin kun illee namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Gatiin isaa firiijii kana 38 jechuudha. Taansee arabiyaa majlisii ayinuniimidha. Arabiyaa majlisiin ayinuniimiin kun akkuma isin argartan kana abbaa 40 maashaallah hedduu cidditti ka jedhe fi bareedaa ka ta'e jechuudha. Ayinuniimii abbaa 40 yoo isin barbaadan abbaa 30 illee jira. Ayinuniimiin kun garuu abbaa 40 sun fedha keessan jechuudha. Abbaa 40 hojjechiifachuu fi abbaa 30 hojjechiifachuu illee fedha keessan irratti hundaa'ee jechuudha. Yoo barbaadan abbaa 30 illee isiniif dalaysisna jechuudha. Haala kanaan obboleettiin teenya dalaysiifattee jirti maashaallah. Koornarii lama qaba jechuudha. Arabiyaa majlisiin kun akkuma isin argartan kana koornariin isaa koornarii lama hedduu bareedaa ka ta'e jechuudha. Akkaataa mana keessaniitiin mitirii mana keessaniitiin dalaysiifachuu dandeettanii dardaariin isaallee kinoo kana jechuudha. Akkasuma filafiitii isaati ufiitii illee jechuudha. Teebilii qaba jechuudha. Akkuma isin argartan kana ayinuniimii hedduu bareedaa ta'e jechuudha. Haala kanaan dalaysiifameefii jira. Namoonni filannoo keessanii ayinuniimii ta'e gara kiyya koottaa isin jira. Haala kanaan cidditti goone faagoonee isiniif hojjanna isin jira. Akkasuma isboonjiin isaa yookaan boondiidiin isaa jechuudha. Boondiidii kwaalitii ka ta'e maal addaa irraa ka dalagamu xaawulaan isaallee jechuudha. Yookiin sibiilli isaa jechuudha. Hedduu bareedaa ka ta'e teebiliin isaa xaawulaadhaan hojjetame. Akkasuma ayinuniimiin irra darrabame jechuudha.
arabiyaa majlisii irra jiru ammoo aynuneemii qofa jechuudha. Aynuneemiin andalagamee maashaallaadha hedduu bareedaa akka ta'e jechuudha. Namoonni barbaadan ajajadhaa isiniin jedha. Gatiin isaa aynuneemiin kun jechuudha mitiriin takkattiin birrii 17,000 jechuudha. Namoonni jechuu barbaadanii fi hojjechiifachuu barbaadan gara keenya koottaa isiniin jedha 17,000 jechuudha. Mitiriin takkattiin namoonni nagaafatanii fi abbaa 40 abbaa 30 ta'ee gatiin isaa hin qannas jechuudha. Kun abbaa 40 lafarra ol dheerinni isaa jechuudha. Kana jechuun isin galaa'eedha. Guutuun isaa hangam ga'a warroonni tan kun guutuun isaa hangana ga'a jechuudha. Guutuun isaa hangana ga'a mitirii meeqa namoonni jettaniif ammoo caafi irra jiru kun mitirii 2 mitirii 4 ittaansee mitirii tokko jechuudha. Akkuma isin argatan kan hin argatan jedhee yaada isinitti mul'ataa jira kinooti. Baay'ee isinitti mul'ataara waan ta'eef mitirii tokko akkasuma ammoo mitirii 6 koornariin isaa 2 mitirii 8 jidduu isaa 2 mitirii 10 jechuudha. Mitiriin 10 hangam gahaa warri jettan kinoo hangana gahaa akkuma isin argatan kana mitiriin 10 hangana gahaa isiniin jedha. Namoonni daleessifachuu barbaadan daleessifadhaa isiniin jedha. Gatiin isaa mitiriin takkattiin 17,000 abbaa 30 yoo barbaadan gatiin isaa illee isiniif qannasa waan ta'eef akkasuma boondiidii warroonni barbaadan illee boondiidiin ajajachuu dandeettan jechuudha. Carqii isaa kararii kana hojjaalattan sibiilli isaa kun qofa irraa hafee isinii hojjetamuu danda'a jechuudha. Argitanii carqii isaa kana hojjaalattan sibiilli isaa kun osoo itti hin galiin aynuneemiin osoo itti hin galiin boondiidii qofaan carqii isaa kana hojjaalattan carqii isaa kanaan ajajachuu hin dandeettan isinii jedha. Hedduu bareedaadha. Akkana fakkaata meeshaaleen kennarraa jechuudha. Baay'ee jaalattan jedhee abdii guddaa isinirraa qaba. Wanta isinirraa badeef dhiifama guddaan of oolchaa isiniin jedha. Warroonni meeshaa keessan ajajettanii meeshaan keessan isinii hin bahini waluma duraa duubaan isinii baay'ee akka hin beektanii meeshaan nama hundaa bakka takka yookaan guyyaa tokko namaa hin bahu akkuma waluma duraa duubaan ajajameen waluma duraa duubaan baha malee bakka tokko hin bahu isiniin jedha. Kana namni kamuu hin beektanillee naa hubattanillee jedhee abdii guddaa isinirraa qaba waan ta'eef meeshaaleen kenna har'aa akkana fakkaata. Meeshaan kun ka'ee nuti warri jettanii nagaafata yeroo muraa maashaallah tabarakallah rabbi nagaanatti si agalchuudha. Du'aayi godhaa fi kan meemunaa asallaati jechuudha. Akkana fakkaata du'aayi godhaa fi meemunaa rabbi nagaanatti si agalchuu rabbi si gammachiisu meeshaa keetii fi mana keetti si galcha jedhanii du'aayi godhaa fi isiniin jedha. Warroonni ayyachuudhaaf kaayyoo qabdanii fi karoora qabdan yaada muratee keessa rabbi isinii guutee isin haa galchuu yookaan isin haa daleessifachiisu isiniin jedha. Nagaatti horaa bulaa geemana turtii gaarii.